beellada keessaa moo beellada keessadha moo waan nama fa'i keessaa jechi waan rafeera. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota amboo YouTube kan taatanii hundi keessan akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii isiniin jedha. Nagaa kooti anis galanii rabbiif haa ta'u har'a geenye irra isiniin jedha. Baga jiraattanii hordoftoota koo kabajamoo jaalatamoo hordoftoota amboo YouTube kan taatan hundi keessan baganaa jiraattanii isiniin jedha. Baganaa jiraattanii maatii jaalalaa baay'een sin kabajaa baay'een sin jaaladha. Ana caalamoo rabbiin sin haa jaalatu isiniin jedha hordoftoota kiyya. Egaa kanattaan suudhaanii hordoftoota kiyya adaraa jechuudha. Viidiyoo kiyya garuu subscribe naa godhaa jirtu galatoomaan isiniin jedha. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u galatoomaa hedduu isaa sin kabajaa hedduu sin jaaladha Oromoo kunaaf galatoomaan isiniin jedha. Immoo ammoo subscribe naa godhaa jirtu garuu wanni naa godhaan jirre amma yoonaatti like naa godhaan jirtan jechuudha Oromoo koo. Laakiin immoo maaliif na fayyada yoo jettanii laakiin akka nama bira naa ga'uuf viidiyoon koo akka naa ilaalamuuf akka nama bira naa ga'uuf na fayyada jechuudha. Laakiin waan biraa miti kan na fayyadu isiniin jedha keessattuu jechuudha. Keessattuu obboloonni biyya ormaa jirtan adaraa keessan jechuudha. Amaana rabbi isinitti haa ta'u laayikii naa godhaa jechuudha. Laayikii naa godhaa share naa godhaa jechuudha. Warri WhatsApp qabdan gara WhatsApp riyaa keessanitti warri immoo imo qabdan imo dhumaan share naa godhaati hiriyoonni keessanillee akka like naa godhan na gargaaraan isiniin jedha Oromoo koo. Egaa kanattaan suudhaanii har'a immoo wantiin isinii qabadhee dhufe obboleessa keenya Saidoodha jechuudha. Wanni isinii qabadhee dhufe Saidoo namni hundumtuu ni beeka jechuudha. Saidoo yuutuubara guddaa Oromoon qabduudha jechuudha. Kanaafi Saidoo maaliif nuuf fidee dhuftee jechuun keessanaaf hin qabu. Saidoon immoo waan isinii fidee dhufee fi dubartoota Saidoo gaanii beektu gaa. Saidoon dubartoota baay'ee nuuf fida yeroo baay'ee biraankii ajaa'ibaa biraankii nama kofalchiisee nama dhiibne jechuudha. Waraaba yeroo mara Saidoon hin beektu. Egaa biraankii akkam godheetii Saidoon biraankii godhee hojjettanii imaanii fi awwii jechuudha. Imaanii fi awwii biraankii godha jechuudha Saidoon. Biraankichis maaliin hojjettanii imaanii fi awwiidhaan dhufeeti sabiraasii ajaa'ibaa isinii qabaa kennaa ajaa'ibaa isinii qabaa ani sin dubartoota kiyyaa baay'een sin jaaladha baay'een sin kabajaa jedheen jechuudha hordoftoota kiyyaa. Egaa jedheeti wanniinis sabiraasiin sunis alatti gadi baatanii fudhattu jedheen jechuudha. Alatti gadi baatanii fudhattu jedheen baay'ee kolfeetan sifaana kolfuudha viidiyoo sana isinii fidee dhufe. Viidiyoon sun garuu har'a otoo hin taane guyyaa kaleessaa kan lakkifame jechuudha hordoftoota kiyyaa. Ani immoo akkuma beekamu mana madaamiin hojjedha waan ta'eef yeroon irratti hojjedhu dhabe jechuudha. Yeroon irratti hojjedhe isinii fiduun dhabe. Egaa har'umaan isinii fide jechuudha viidiyichi sun kaleessa kan lakkifame. Egaa Saidoon awwii fi imaaniin sabiraasii akkuma jedheeni gadi baasee jechuudha. Innaa gadi baasee jarri gammaddee sabiraasii dhuma gammachuudha jettee jarri innaa gammaddee gadi baatu. Egaa sabiraasiin xiqqoon qaba hordoftoota kiyyaa. Innaa ishiin gadi baatee jettu gadi ba'anii jedhanii gaarii fideef jechuudha Saidoon sabiraasii isaanii. Gaarii fidee fi egaa sabiraasiin kun kan keessanii jedheen jechuudha Saidoon. Keessanii sabiraasiin kun kan keessanii jedheeni. Egaa kan keessanii jennaanii imaanii rakkoon qabu gaarii kana jaaladheera muka kana immoo irraa buusuu qabda jetteen jechuudha. Farda waan ta'eef colleen kun miidhamuu hin qabu muka kanarraa buusuu qabda jetteen jechuudha. Imaanii muka kanarraa buusii sabiraasiin keenya akkanumatti haa ta'u rakkoon qabu jetteen jechuudha. Hawwiin immoo jechuudha hawwiin immoo egaa namni kun wal darbaa beektani. Namni kun wal darbaa yaadaan wal darbaa malkiidhaan wal darbaa waan hundaan ilmi namaa kun wal caalaa jechuudha. Waan wal caaluun qabaa. Jennaan imaanii
tole jettee fudhatte jechuudha hordoftoota kiyya dubartii ajaa'ibaati. Akkuma dhuguma viidiyoorraa kana yoo taate imaaniin akkuma viidiyoorraa kana yoo taate dubartii cimtuudha. Dubartii faarfamuuyyuu qabdu, dubartii dhiirri jaalatuyyuudha, dubartii cimtuudha jechuudha. Kanaaf hawwiin immoo abbaa manaan namaa jette, abbaa manaan namaa sapiraasii makiinaa nama godhaa, mana nama godhaa malee akkanumatti gaarii sapiraasii nama godhu jetteen jechuudha. Hawwiin diddee sapiraasii sana irraa fudhachuu diddee jechuudha. Hin ta'u jettee diddee jechuudha. Hin ta'u gaarii miti kan sapiraasii nama godhamuu qabu jette jechuudha hordoftoota kiyya. Ishiin akkas jette jechuudha. Ishiin kun immoo dhugaa rabbii jechuudha. Ishiin kun nama ajaa'ibaa tokko jechuudha. Akka kootti baay'ee tokko na ajaa'ibde. Ishiin immoo tole jettee fudhatte jechuudha. Muka isa kana irraa baasi jetteeni, muka irraa baasii muka hin baachisini rakkoon qabu jetteeni in ta'a jetteeni jechuudha. Kanaaf hawwiin immoo egaa hawwiin dubartii makiinaa barbaaddu fi dubartii mana barbaaddu jechuudha. Dubartii waan qabduun dhiira faana jiraattu otoo hin taane, waan inni qabu waliin jiraatti otoo hin taane, dubartii makiinaa fi mana dhiirarraa feetu sanaadha jechuudha. Kanaaf namni tokko wanti nan jechuu barbaadu tokko hordoftoota kiyyaa, namni tokko jaalalaan edda walitti dhufee, duwwaa edda walitti dhufee booda qabeenya horata jechuudha. Oo jaalalli jiraate jechuudha. Yoo jaalalli jiraate, yoo kabajaan jiraate, yoo jarri lamaan haqiiqa sanaan wal jaalala qabaatan qabeenyi biraa boodarra dhufa jechuudha. Akka kootti jechuudha inni kun hordoftoota kiyya waan jettan sin jedhaadha. Yaada keessan koomentiidhaan naa kaa'uun dagatinaan siniin jedha. Kanaaf qabeenyi ilma namaa kana walitti hidha jechuun hin danda'amu. Gaafa qabeenyi sun dhume, namni qabeenya laalee walitti dhufe, namni bareedumsa malkii laalee walitti dhufe, gaafa qabeenyi sun dhumate ni deema jechuudha. Ni deema. Inni immoo malkii laalee dubartii tokko yookaan dhiira tokko malkii laalee itti dhufes gaafa malkiin sun jireenyarraa haa ta'u, dhibeerraa haa ta'u, malkiin sun jijjiirama biraa keessa gaafa gale dubartittii sana gatee deema jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannoon keenya jaalala irratti yookaan nama sana ammam onneen jaaladha, ammaman kabajaa irratti haa xiyyeeffatu malee hordoftoota kiyya maallaqa jala deema taanaan, qabeenya jala deema taanaan, bareedumsa jala deema taanaan waan yeroon dhufe yeroodhaan deemudha jechuudha. Bareedumsi ilma namaa kunis, ilmi namaa kuni amma keessi isaa fayyaa ta'e tokkotti ni bareeda. Garuu gaafa keessi isaa tokko dhukkubsataa ta'e dhukkubsate fuulli isaa kuni waan biraa irratti ta'a jechuudha hordoftoota kiyya. Waan biraa ta'e guyyaa lama keessatti ilmi namaa bareeduun ati argitu jijjiiramuu danda'a. Kanaaf wanni jechuu barbaade asumaanii maallaqa irratti otoo hin taane, jaalala keenya maallaqa irratti malkii irratti otoo hin taane, namni kun ammam na jiraachisaa, ammam na bulchaa, ammaman karaa dheeraa waliin deema jennee irratti haa xiyyeeffannoo siniin jedha hordoftoota kiyya. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaatti na jiraadhaa siniin jedha. Subscribe gochuun dagatinaa, like gochuun dagatinaa, amaanaadha Oromoo koo siniin jedha. Keessattuu faaxonni mana madaa jechuudha. Subscribe naa godhaa, like naa godhaa Oromoo koo, like natti xiqqaate viidiyoon koo nama bira naa ga'an jiru, like naa godhaa.